Qoysa kaayyoof kophaa karaa ka'e. Baalaan harargee baresan waaniin hin tuqiniif akka duritti hirriiba dhabuun hin rakkanne. Hirriiba gahuu qaamaaf boqonnaa sammuuf nageenya laatu quufeetiin dammaqe. Yeroon dammaqu haffalliin ture. Takkumaan lafaa taffiseetiin waggaa banee alagan laale. Ifeera nabbarfachuu isaatii miti jechaa hatattamaan fuula dhiqadhee daabboon galgala galaa imalachaatiif bite keessaa tokko baasee mogolachaa bishaaniin dabarse. Achi booda boorsaa hojii irratti ladheetiin karaa bu'e. Addeessi goobanaa lilmee agarsiisa. Daandii guddicha gara nageellee deemurraa fattaqu qabadhee jiddugala gurgurtaa Itiyoo Telekoomii daamee Adoolaamatti kallattii kaabaa fuula deebise. Kanneen wayaa degaddee asfaaltii qixiraana quufte fakkaattu uffatanii daandii qarqara ciciisan malee ilmi namaa hin mul'atu. Kaniin barbaadu kana waan ta'eef tuskannoo dhabuun qeernan goon. Maaliif akka ta'e hin beeku. Ergaan dirree waraanaa irraa gale namaa wajjinatti hin tolu. Kophaa koo taa'uun, kophaa koo deemuun, kophaa koo haasa'uun, kophaa koo jiraachuun uumama koo kan lammaffaa ta'eera. Yeroon kophaa koo keessa kooniif dhaggeeffadha. Eenyummaa kiyyaan fudhadha. Falaasama jireenyaatiin baafadha. Tarsimoo galma kaayyoo kiyyaatiin diriirfadha. Kanaafuu yeroon if ta'ee if danda'ee kophaa bahu bilisummaatuun na dhaga'ama. Qo'ummachuun mukaa'uu wanti jedhamu na biratti hojjetu. Anuun ifiin qaba maaliifiin mukaa'a maafan qo'ummadha. Keen karaa bu'e. Daandii haramfamaa fi adoolaa jidduurra odoo hin deddeebi'uutiin ilkaan koo buqqise. Qajeelchituu fi miiltoonan barbaachisu. Abbaan koo kan galgaloo dhiirti fuchaan deemne dhiirummaan qabdu jechaa na guddise. Inni lubbuu kiyya keessatti argamuu fi al lubbuu isaaf kan nuu deemu na faana jira. Shiftoota bosona cambeetis hin sodaadhu. Finciltoonni lama maal wal godhan? Abbaan kiyya fincila irratti umrii isaa xumure. Kan maadheeffate bosona kana ture. Kan wareegamillee asumatti. Kanaafuu bosona kanaa fi waan bosona keessatti argamu hundaaf jaalalaa fi ulfina guddaan qaba. Namni jaalatee qofaan bahu walitti dhufeenya keessatti akka bu'ummaa ifii dhabu malee. Namni jaalatee shiftaan ta'u cunqursaa cinqee gaara galcha malee. Yoo nagaan taa'ee hojjetachuu dadhabe namni maal haa godhu? Hanga lubbuudhaan jiru dhiifachuu qaba. Shiftaa jira jedhanii kan nama sodaachisa warreen gateetii uummataarra ta'anii sogarachaa jiranidha. Namoonni biyya kana keessatti shiftoota jedhaman falmattoota mirgaa akka ta'an kaniin hubadhe ergaan waa taruume kana. Kanaaf shiftaan anaaf sodaa miti sodaa yoo ta'e malee. Xiqqoo shugugii kanatti ta'u bineensota bosonichaa qofa. Bineensi ati eenyu? Eessarraa deemta? Eessa deemta? Maaliif deemta jee akka namaa gaafii nama xixuun beeku. Kan harki qushumsatee quufee deeqqifachuu qofa beeka. Garuu kasan godhuuf dirqama fedhii bu'uuraa guuttachuudhaaf hammeenyaa fi miti. Bineensonni bosonaa warreen qaccee tokko ta'an waliin nyaatan, waliin lolan, waliin kanneen manaa garuu sareen saree akkasii agartu. Ilkee bantee itti fiigdi. Qotiyyoon tokko qotiyyoo biraa arginaan gaafa waraanuuf itti gaarreenfata. Kan madaqsuun akka gamtaanii hin jiraanne taasisee fi inni amala badaa kana bineensota manaa barsiise ilmuma namaatti ta'a. Bineensota bosonaa caalaa hamaan ilma namaati. Kanaafuu bineensota bosonaa hin sodaadhu. Maaf hin biriifadha. Bahubee nyaadhan amnatootti hin fufe. Daandii callaa akka fa'umaatti diriirfamee taa'urra coqorsa marge. Fiixeensitti bu'uun taaloo dardara gammoojjii tan dhadhaan sirriitti itti biifame fakkeesseera. Daandii duuda gaaraa bakka lama qoodee darbu kana maddii mirgaa fi bitaan boqqolloo ashiitti, baaqelaa daraare, daangullee daaliste, missira gase, barbaree bargoote, buna diddiimate, qamadii biilte akkuma arginu iddoon dhaloota koo akkuma duri biyya quufaa ta'uu mirkaneeffadhe. Gaarri qillisoo fi hurreen gartokkee gaarichaa uwwiftee teessu barjaa badhaadhina naannichaa argisiisuuf dhaabame fakkaatan. Sa'aatii lama ni caala ergaan amma eegale. Addeessi gara dhiyaatiin gaara gad dhiyaachaa dhufe. Bahaan dukkanaatiin malee ammallee ifuun eegale. Qaamni koo yaada yaabbatee yaadni koos qaama yaabbatee imalaa jira. Yeroo qaamaa fi yaadni wal yaabbatan daandiin ni gabaabbata. Dadhabbiin ni xiqqaata. Amni ni salphata. Kanaaf saffi isaaniin deema.
niin deema jechuudha niin gulfa yoon jee salphata. Ooyiroota daandii maddii bira taree kaloo bosona cambee qarqaratti argamtutti achi bahe. Hanga ammaa bari'uu dhabuu osoo ajaa'ibuu yaadaa deemu addeessi ifaa ture gaara duubaan gallixe. Dukkanti qileewwan sullootaa fi tusiiwwan duuba dhokachaa turte gamaa fi gamanaa dhuftee harka ol qabatte. Takkumaan dachii fi samiin cillimooyte. Akka farda tasaluu gama qabanii girmaamsa koorraa jikkisee dhaabbadhe. Akka hojjettoota koorporeeshinii humna ibsaa Itoophiyaatti nag dukkaneessu isaatiif waaqa komadhe. Bakkaan dhaabbadhutti ija dunuunfadhee daqiiqa tokkoof ergaan ture booda deebisee banadhe. Dukkanti akkuma yeroo ija dunuunfadhee jirti. Seensa bariisaa dukkanti hammaatti kan jaamu sannatte. Dukkana lama keessaan jira. Dukkana baraatii fi dukkana halkanii. Furmaata argachuuf yeroo natti fudhanne bilbila koo isaan dho'ise baasee ibsachuun qaxarse. Maal qaba oduu dukkana baraatii fi sakkuma dafee furmaanni argame. Gammadee gattaa'ee boorsaa sakatta'ee bilbila baafadhe. Chaarjiin baatirii isii 30 jira. Ta'us hamma tokko na tirachiisa. Ibsadheen imalatti fufe. Yeroon tarkaanfilee 15 duratti tarkaanfadhu waraabeyse haa jechuun gamanaa gamasii yuusuu jalqabe. Teechi kun maal godhata waraaboo gimboo darmaa garaa mana onneen qabne harargeen jettuun jarneen hamoo san qofa rabbinarraa haa qabu jee garaa koo keessatti. Hedduun turre wanti qaamaan sareen caalle kan sareedhuma fakkaatu takka kit jechaa duubarraan na dhaqqabte. Yeeyyii jechaa if duuba garagalee ilaaluuf yoon jedhu bilbilli koo shishime. Yaa bilbila koo yeroo rakkootiif si addadhee akkana na goota jechaa dhagaan ittiin ifirraa darbadhuun barbaacha gaggodhadhee harkaan lafarra fifiige. Dhagaan akka jireenya jabanaan naqqaalee harka kootiif dhuunfatamuu dhabe. Yeroo yeeyyiin foon koo isan jirre takkumaan arraabdee lafee callan na baaftu nan mul'ate. Dhagaa dhiisee mukaan jalaayaa barbaaddachuu jalqabe. Muka corgoggee tokko tokkootu addaan faffagaatee dhadhaabbata. Mukkeen sorooraan ni dhadhaabbatan kanneen waaqni jirma malee damee waakkateef waan ta'aniif yeroo muddamsuu yaabuuf rakkisaadha. Ta'us osoon dhaabbadhu nyaadhamuurra jiran isa na dhiyaatu tokkotti haduuddadhe. Yeroo isiin na bira dabarte jettuun beeke akka waan gootaate. Yaa galgalo se gootummaan isaa gootota bira beekame goototaan goota jaabeetu har'a jeedalloo deesse jechuun iftaal jedhe. Hiikkaan gootaa maali gaafin jettu yoosuma sammuu koo keessa dhimmifte. Anaaf goota jechuun kan kaayyoo qabu galmaan ga'uuf wareegama barbaachisu kafaluurraa duubatti hin deebine jechuudha. Nama goota kan taasisu kaayyoodha malee sodaachuu dhabuu miti je'ee if jajjabeesse. Odoo wanti sun yeeyyii bineensa leencinuu dheessu taate dura dhaabbachuun yaadame gootummaa moo gowwummata je'eetti aansuuniif gaafadhe. Du'a sodaachuu dhabuun goota nama taasifnaanis kunoo kaayyoo sirrii ta'eef lubbuu tolaachuuf qophaa'eetiin deemaa jira jechuun tarkaanfii fudhadhe sirrii akka ta'e ifii kootiif ifumaa mirkaneesse. Samiin gara bahaatiin diddiimattee takkumaan ifni dukkanamoo baqachiise. Maqmaaqsa faranjootaa kan no matter how long the night is the daybreak will follow jedhu isa hiikni isaa halkan hangamuu dheeratu barii boodaan dhufa jechuu ta'e qaxarse. Addunyaa kanarra wanti waaruun jiru bona gannaa boodaan dhufa halkan guyyaa bakka bu'a dhabni argatatti dhukkubni fayyatti beelli quufa jijjiiramuu nafu. Kan gaafii natti ta'u garuu maaliif halkan baraa akka dafee bari'uu dhabeedha. Waareerraa sa'aatii 4 ni caala yeroon bosona cambee calawwisu. Bosonti cambee calliftee dakaa gaara tabbaa hurufa sululaa gadee uwwisuun cabalaq jettee teessi. Lafti guututti amsoolaa magariisa uffattee jirti. Dhaqeen garba mukkeenii kana keessa lixe. Waqtiin birraa akkuma ta'uu isaatiin mukkeen bosonichaa yeroo kamiyyuu caalaa akka lalisan qaamni isaanii ni hima. Mukkeen ijji isaanii nyaadhamantu baay'ata. Gariin daraaranii ija nama hawwatan kaan daraaraa buufatanii amma imee godhaa jiran kun amma bargaa'an gariin bilchaatanii mudhuranii jiran. Oromiyaa keessatti mukkeen bosonaatiin ni jiraatan. Jeegaraa kiyya keessatti ergaan ija gatiitiin daawwadheen booda. Bitaa fi mirga daandichaa mukkeen akka dallaa wal hidhaniiru. Cirracha akka callaa xaafii kan daandii miilaa qallaa kanarra afamirra
faana bineensota qofaatu sumudamee taa'a. Bosona kana keessa shimbirroonni sirban, qalameen ni qofalti, weenni ni qorrifti, hacacceen ni wacce. Dadhabeera dheebodheesi ta'us dadhabbii qaamaa aadhee dheebuun jirtu obsaa imalatti fufe. Yeroon gaara tokko bahee gadoo takka bu'ee sulula qaxxaamuree tabba biraa ol qabadhe. Duumessi haphiin samiirra mul'achuu jalqabe. Duumessi agoobara ta'uun naaf gaaddiisa gammadaa osoo hin deemu boodarra yabbachaa dhufe. Yeroon tabba sana ol bahee dalga dheebu samiin seequu dhiiftee fuula nagguurte. Osoon gannaalee qorcaa hin geenye narroo buuf akka deemu hubadhe. Hangaasuun takka walaqqifte itti aansuun mandiisuun guddoon gurra koo duuchite. Sagalee madaafaa dirree waraanaarra dhagaa turerra ni caalti. Maal qaba oduu rabbiin meeshaa isaa kana cunqurfamtoota addunyaa kanaatiif laate yookaan gabroonfattootaa fi abbootii irreetiin haleelee jee hawwe. Aduu walakkaa waaqaarra dabartee gara dhihaa cillaafattee jirti. Saffisa deemsa koo dabale. Saksake fuuldura fiige. Fiiguu malee bakkaan dhaquu fi namaan bira farfadha hanga ammaa eessaa akkaan argamne hin beeku. Odoon an dalga san xumuree gadoo gabbuu hin eegamin roobni akka fincaa'aa laga gannaalee gubbaa gad qorrisuu jalqabe. Rooba bakka lagannan roobe gadde. Bakkaan bookkaa itti dheessu barbaacha babattise. Niin dhabe nan roobe. Ergaan coollee booda birbisa guddaa hedduun garagaraatiin ajjeerame tokko argadhee jala daadhe. Roobni hawwise. Yawii rooba yandoo fuufii qilleensa bubbee qaxqaxii baallan mukaa corarii caancoo lolaa girgirii mandiisuu waaqaa malee wanti biroo cufte callisan. Daruukaa waaqarraa lafa gad dhaabbattu. Hurree mukkeen bosonichaa keessa hulluuxee asiif achi deemtu. Hangaasuu habalee dheertuu fakkaattu tan samii gargar cirqooytu. Muka baala luucceessee bishaan roobaa hidda isaatiin unatu. Qalamee baarkaa mukaarra teessee yawii roobaa gad dhaggeeffattu. Weenni muka tokkorraa kaaniif hodhubsaa bakka bookkaa itti dheessitu jijjiirrattu. Shimbirroo bakka teessurraa barrisuun gabbuutee doloolloo bishaan roobaa dhaqnasii dhiqattuu fi ana galgaloo kan roobaan coollee kottaa'e golgolaa'ee dhaabbatu qofa malee uumamni biroo hundi waan addunyaarraa dhabame naf fakkaate. Bosona cambee keessattiin argama. Bosona abbaan koo maadheeffatee diina haleelaa ture. Abbaan koo as ciisee abjuu koo keessatti galgaloo oottuu na kaase. Jee yeroo marana dhaammata. Lafeensaa lafa kana keessatti awwaalamtee jirti. Kunoo asuma. Eessa akka taate sirriitti hin beeku. Garuu bakka kana bosona kana. Erga inni asii wareegame guyyaa tokko qofaan fulaa kanaan darbe. Gaafaan gara dirree qabsoo deemu yoos ganna 10 hin caalu. Akaakayyuu kiyya biratti hin guddadhe. Akaakayyuun kiyya gudee kiyya malee finnaa biroo waan hin qabneef hawwabban koo isaaf na baalchaan ture jechuudha. Hawwabban kootii fi akaakayyuun koos abbootii qabeenyaa turan. Sadoo malee sadachuun beeku ture. Abbaan koo Liban Guyyoo nama maqaa gaarii hundumaan beekamu ture. Goota humaayyuun sodaatu. Falmata rooboof hin jilbibbatu. Sooressa qabeenya isaa lakkooyteen fullaatu. Arja'iyoo waa kan hin dhabajee yaatu. Hayyu ijji isaa gaara duubatti argite. Sabboona eenyummaa isaa calaqqisa bakkayyutti. Gara laafeessa kan rakkate hundaaf onneen isaa rooraati. Abbaan koo qabeenya finciltoota harkaa qabda. Finciltoota qabeenyaan gargaarta. Jechuun waan aangawoonni dargii rakkisaniif fincilee bosona gale. Bosona kanatti as mangalleeffatee qillisoo fi haramfamatti horii isaa weessa. Halkan ifa addeessaatiin ooyiruu isaatis hojjeta. Guyyaa diinni hararraa fudhate warqee baasee laga gannaalee geessee sharaqata. Maallaqa horii fi buna gurgurus warqee jijjiirrata. Warqee bituu fi baafatu korojoo baatee if jalaan deemmata. Haala kanaan bara hedduu ture. Guyyaa tokko oduun gaddisiisaan ganamaan gurran buute. Guyyaa gaddaa, guyyaa badaa. Abbaan koo akka ajjeefamee fi gudee fi obbolaawwan koo manatti cufanii ibiddatti qabsiisuun akka cileessan deddeemtuun dhufte. Guyyaa sana guyyaan aduun nadhiite. Guyyaan naddukkanaa'e. Aangawaa waraanaa olaanaa fi loltoota hedduu diinarraa ajjeesee jira.
Loltoonni baay'ee aaraniiru. Shanii namicha kanaa lafarraa haxaa'uu qabna jechuun ganda keessa naannanii namoota fira keenya ta'an dararuun achii baqachiisan. Anilleen bakkaan akaakayyuu koo bira jirutti dhufanii na ajjeesuuf isaanii karoorfate dhageen jalaa miliquun baafadhe. Kallattiin gara Taltalleetiin deeme. Qaawaasaa qabsaa'ota walabummaa sabaa dabalame qawwee hidhachuun dhufee jarattiirraa hijaa kafalachuuf niin dhaqe. Garuu akkaan yaadetti yoosuma qawwee naaf illaan. Umriin koo xiqqaa waan ta'eef akkaan deebi'ee gaafa umriin koo ga'u itti dabalamuu qabaadhu natti himan. Bakkaa fi akkaan itti deebi'u akkaan hin qaban. Irra deddeebi'uun ergaan himeef booda ifin na dabalan. Ganna 4 qubee afaan Oromoo barnoota siyaasaa fi seenaa barachaa kaampii keessa warreen nyaata bilcheessaniif argamaa. Yeroo tokko tokko qawwee hiikuu fi hidhuu shaakalaa dabarse. Qabsaawaan sirna rammalee haloo ba'uuf akkan qabsoofne kan hin hubadhe barnoota siyaasaa achi fudhadhe keessatti. Achi booda ganna 4 leenjii waraanaa fudhadhe. Ergaan leenjii xumure booda qabsaa'ota buleeyyii keessa masakame Harargee Bahaar Ramadanuun garas deeme. Walitti dhufeenya namaa hawaasummaa isa dhugaa kan hin arge achumatti. Hawaasummaan kan sobaate. Achi kaayyoo takka qabda. Waan tokko abjootta. Miseensota hunda akka qaama tokko ilaalta. Waan tokko nyaatta. Waan tokko uffatta. Waliin beelotta. Waliin dadhabta. Tokko taatee jiraatta. Tokkummaan lolta. Jaalalti dhugaa, jaalalti obbolummaa, jaalalti sabummaa, sabboonummaan achumaafte. Osoo ifii liqimsin fuutee jaala keetiif afaan keessa. Jaallawwan keetiif lubbuu ta'e laattee halkan waardiyaa irraa teessa. Alooltuu taatee jaallawwan kee bira deemuun iddoo tokkoo fuutee iddoo taaniin geessa. Guyyaa tokko lola tokko irratti abbaan cibirraa keenya mi'oon addaan murame diinaan marfame. Inni wareegame anis jalaanaaf je'een deebi'etti dhaqe. Diina isa marse mataa siidhee walirra ciciibse. Hedduu isaanii madeessee gargar facaasuun abbaa cibirraa keenya isaan harkaa baase. Hanga abbaan cibirraa keenya jaallawwan kaan dhaqqabu duuba aanee otuun haleelu jarattiin humna dabalattee na marsite. Otuun dhukaasee jara akka baalaa turgufu rasaasni na jalaa dhume. Meeshaa koo achumatti awwaaleen laga guddaa namaddii jiru tokkotti if darbe. Jarattiin na marsitee rasaasa gara koo firfirsiti. Yeroo tokko bishaan limee yeroo kaan ol bahee qilleensa fudhachaa osoo bishaanicha daakaa deemu naachi miila qabee na harkise. Rasaasni diinaa yoo na narrootti. Bishaan limee rasaasa gatachuun rakkisaa natti ta'e. Boodarra rasaasni anaaf dhukaafame naachicha mataa keessa rukutee akka na gadhiisee baqatu taasise. Yoosumaan anis bishaan lime. Dhawameen naachaan fudhatame sa'uun diinni na dhiisanii deeman. Ergas booda osoon bishaan daakaa kallattii inni itti yaa'u hordofaa deemu jaallawwan kootiin gargar fagaadhe. Torbaan san tuunni loltoota diinaa waan naannicha to'ateef jaallawwan kootiin walitti deebi'uu hin dandeenye. Ganda naannoo san jiru tokkoon maqee wayaa waraanaa koo jijjiirradhee torbee lamaaf madaa naachi naqabe wallaannachaa ture. Achi booda achi jiraachuu koo diinni waan xuuxisaa dhaga'ee fi cibirraan keenya guututti naannicha gadhiisee bahuu waan hin dhageef teessuma koo gara Harargee lixaa geeddaradhee magaalaa Hirnaatti hojii humnaa hojjechaa jiraachuu jalqabe. Achirraa ture kaniin kophaa kaayyoo kanaaf karaa ka'e. Kunoo har'aan gara na deebi'ee bosona Cambee isa abbaan koo keessatti wareegame keessatti argama. Roobni sa'aatiiwwan 2 erga roobe booda qaqallachaa dhufuun qacacatti deebi'e. Harreen duute waraabessa sodaattuu jedhamaa miti. Hanga sirri caamuun eegganne. Tiifuu tiiftu keessa horofa baccaq, cobboq, maccaq godhaa imalatti fufe. Kanaan dura iddoo dhaloota kootiitiin dharraa wal bahaa badhaadhina lafa hobbaatiin too itti awwaalamtee dinqisiifachaa waan hin deemaa tureef hojiin guliin eeggattu yaaddoon akka hin taane ture. Ammaa yaadaan liqinfame. Eenyu birattiin forfadha. Bara hedduu turee deebi'uu kootiif sababa kamiin himadha. Nama yeroo abbaan koo wareegamu san bira jiru akkamittiin gaggaafadhee arkadha. Yoo namni san du'ee jiraate hoo haala kamiin iddoo abbaan koo itti kufee ciisu san beekee dhaqee kaasa. Yoon basaastota diina fira diinaa harka kana gale carraan koo maal ta'a? Gaafii hedduu sammuun koo maddisiifte. Tokkon isaaniitiifuu deebii laachuu hin dandeenye.
calliseen fuulaa faanti fuulleeffattee faallise. Daandiin bosonichaa bosonaa deemuu caalaa qaqallachaa dhufe. Kan daandicha uwwises cirracha shakaarraa gara isa hurraarraa gara biyyee sondiirraa gara coqorsaa geeddaramaa dhufe. Yoo kanaan hubadhe akkaan karaa bate walaloo darassii Harargee tan aboo gurbaadha geessaa hin deemuun karaa jaldeessaa karaan jaldeessaa hallayya nama geessaa jedhu yaadadhe homaa gochuun danda'u fuulduratti hin tarkaanfadhe. Shololeen gagabbataan hamma guchii gagga'u tulluu xiqqoo karaa maddii jirtu takkarratti walitti qabame achirraa tokkoon barrisaa birbisa guddaa gama jiru tokkorra quqqubachaa jira. Aduun dhiyuuf dhiyaattee jirti jechuu ofiin jedhee gantaa isaa kana dinqisiifachaa amnatootti fufe. Shololeen bifa tokko qaba. Sagalee wal fakkaata baasa. Tokko ta'ee bobbaa. Tokkummaa waan argisa ubbata. Tokkummaa wajjin gala. Tokkummaa wajjin bula. Diina isaa tokkummaan qolata. Maal qaba odoo tokkummaa akka isaa kana waan uummata keenyaaf kenne. Ji'ee yaade qalbii too keessatti. Daandiin dalga gara bitaatiin gaara gara mirgaatiin boqoqqe. Babbanaan tokko haa jiraattu malee gubbaa fi jalaanis bosontii herreggaadha. Bosonaaf haa ta'u, duumessaaf haa ta'u, aduun dhiyuuf haa ta'u ani hin beeku. Ejjitoo sirri daandiinaaf harkuu dadhabaa dhufte. Akka machooftu daddaaqeen daandiirraa maqee gaafa bu'a. Daddaaqaa dhufeen boqoqqee lixuu malee naanaaf hin deebi'a. Kanaan deemu luka koo osoo hin ta'in dambalii yaadaati. Yaadaan baasee buusa. Rakkoon coree calara. Mala fo'anii wal qaseen gargar dhila. Furmaata barbaachaan findaara. Osoo haala kanaan jiru tasa bineensi guddaan tokko gubbaa fiigaa dhufe fuudhee naan sokke. Furgaasee boqoqqee daandii jalaa nagatee fiigaa dabre. Lukti koo tokko shalfaadhaan gar malee waraaname. Inni kaan bakka lama na caccabe. Sichi naaf dhumate. Duuluun nama jalaa naftu jedhama. Anis akka abbaan koo bosona kana keessa kufee hafetti hafuu kooti jechuun abdii more. Bineensa akkamitti dura dhufee na nyaata laata? Ji'ee yaaduu malee waan biraa yaaduu hanqadhe. Akkuma aduu guyyaatti aduun jireenya kootis waan nadhiite naf fakkaate. Dhiha lama nattaate. Adaduma turruun dhukkubbiin natti hammaatte. Anaan nadhee boohe. Je'aate. Laaladhee iyye. Iyyeensi koo. Aadiinsi koo. Boo'ichi koo bineensa na yaamuu malee akka nama naan dirmachiifnaniin beeka. Ta'us afaan koo callisee ciisuu dite. Jechuun anaan nadhe. Obbo Jiilee Dooyyoo har'aas akkuma dur bosona naannoo mana isaa keessaa bahee kuduraa qe'ee dhaabe jalaa dheetu isa yeroo barbaade akkuma hoolota isaatti adamsee nyaatu barbaacha bariisaan bahe. Garuu har'a akka durii dafee argachuu hin dandeenye. Osoo barbaadaa deemuu manarraa fagaate. Roobni sitti roobe. Erga golgolooyite kana odoo galuuf gara manaa deemu bineensa marga dheedu tokko ifii gaditti arge. Qiyaafatee hiixachuun eebootti darbate. Bineensichi akkuma waraanameen eeboo qabee fiige. Obbo Jiloon eeboo barbaacha faana ka'e. Daandii callaa gara adoolaa ittiin deemu gubbatti eeboo isaa kan jinfuu muka jidduu qarqabamtee hafte argachuun fudhatee karaarra gabbu'e. Yoo san sagaleen toota jettu cilee keessaa gurra isaarra buute. Gurra qeensee caqase. Aadiinsa bineensaa osoo hin ta'in kan namaati aadiinsa koo. Wanti hunditti bitaacha'e. Maali mudannoon akkana ankanii waraane bineensan turre jechuun ajaa'ibe. Sheexaana ta'innaa jechuun shakke. Dafee achi deemuuf abbale. Hangammaatti ani san hedanne. Aadiinsi koo hammaatee wal jala hafarfame. Yoo nama ta'e hoo akkamittiin dhiisee biraa deema. Garaan isaa dhiisee na biraa deemuu dadhabe. Daandii qarqara gassiqee waraa eenyu ati jechuun na gaafate. Abbaan koo inni abjuu yeroo mara dhufee na haasofsiisu san har'aas dhufee waan na dubbatuun se'e. An galgaloodha. Jeenaadaa. Galgaloo kam na gaafate. Galgaloo keeti jechuun deebiseef. Rifatee erga callisee booda dubbadhu haa. Ati dhuguma ilma namaati moo jechuun gaafii rarraasee hambise. Yoosiin abbaa koo akkan ta'e hubadhe. An ilma namaa kootti asii na baase jechuun itti wayyaadhe.
Koncooraan suura biraa jira suuta qaqqabachaa gabbu'e jaarsa cibiluu fuddaa dheeraa rifeensi isaa adii qofaa tokkootu nadhufe an akka marmaa jedhumeettiin dadachee ciisa sii waraana ilma kooreefu bineensa see je'ee qajimaa shamizii koo shugee qabe baasaa na gaafate lakkii na waraanne bineensaa na darbe jechuun ittiin akkas taanaan hose dandabattee duuba jechuun harka qabee ol na kaasuuf yaale miilli koo akka fe'umaa dadachaa dhiinis akka lolaan narraa yaa'a madaa koo shamiziin naa fidee akkuma teetee baatee boqoqqee keessaa ol na baase ilma koo akka argitutti anjaareera si baadhee si galchuu hin danda'u farda koo qapheen dhufee si fuudha iddoon kun harriin taadha hoo eeboo kana qab je'ee eeboo isaan akkanne na biraa sokke hin turre hanga liquu ijaatti ibsaa akka baawuzaa konkolaataa ibsachaa farda gulufsiisaa na dhufe bu'ee qabee gubbaarra na kaa'ee mana na galcha mana mukaan ijaaramee bunyoon kaabame isa dhoqqeen dhoobame boolee haasasamee fi boojjiin baraasame keessa jiraatan obbo Jiiloo fi intaltisaa Jiituun bosona qarqara jiraatan ollaan haalaan irraa fagaata. Jiituun intala magaala Assaabara umrii shamarrummaa walakkeessiteedha. Akkuma abbaa qaamni si agaajima bisinqillee yoo baseetu qalbii nama hattuudha. Kasoo waan taateef akka isiin jaalala ilma namaa qabdu baruuf yeroo natti hin fudhanne. Bitaa'oo, gumee, jifaara, girja, kilkillee, qottoo, qarmaa, hamartii faaya isiin qaamarraa qabdu ilaale intala warra qabeenyaan banqaqee ta'uu sii hubadhe. Isiituun madaa koo shaffeessi. Isiitu ogeessa naaf yaamee caba koo naaf shukkubsisee torbee lama keessa fayyi. Akkuma Jiituu anis dheebuu dhala namaa waan hin qabuuf onneen takkumaan banamtee isiis matte. Waa'ee Jiituu yaaduun sammuu koo keessaa qooda guddaa fudhate. Bareedinni isii intala odoo duuda haadhaarra jirtu qaadhimamtu sani. Umriin isii nama barnootaa fi qabsoorra hin jirreef silaa kan qaata heerumte. Intalti bareedduun morma sooyyamaa bisinqilleen maddii burtukaanaatuun akkamitti hanga ammaa heerumuudhaatti yeroo mareef gaafadha. Yeroo barii moo heerumtee galte gursee uummanni wallaggaa juunsan ofiin jedha. Akka akkas hin ta'in mudhiinsii akka sonsaati hin hiikanne qaamni sii jajjaba hin baqaqxoon abbaa koo kophaa dhiisee heerum jettee murteeffatte ta'a jechuun tilmaame. Abbaan sii hoo maaliif haadha manaatii fi isii malee ilmoo biroo dhabe waa'ee isaanii baruuf ariifadhe. Guyyaa hedduu waa'ee kanaa gaafachuuf yaade yeroo hundaa innaan dhimma kana itti kaasu akka cuucii buqqaa gogorrii keessa handaaqoon babbanamtee rifattee bakkifte fiiggee na biraa dhidhimte loltee baaradduuti intalti kasoo turte takkuma buuba jijjiiramte ta'us mufattee noottu waa'ee kanaa natti himuu baattus ijjisii waa hedduu haasoitti sochii qaama isiitiin yeroo mara isii afeerraa naaf dhiyeessituun akka guyyaa tokko akka isiin jettu ilaaluuf harkasii aalaa shankora wanjii fakkaatu san qabnaan koncooraan nama goluu geesse. Gad lakkiseetiin dhiifama gaafadhe. Kanaaf anaa fi isiin hedduu wajjin haaso'inu wal qaqqabachuu fi wal kotaasisuun gonkumaa hayyamamaa miti Jiituu biratti. Garuu osoo jecha waliin jijjiirin sochii qaamaa fi ija qofaan gaafii jaalalaa waliif dhiyeessine deebii eeyaminsaa waliif laanne. Anaa fi isiin osoo hin dubbatin waliigaltee waliif mallatteessine. Waliigaltee michoomaa jecha maleessa. Waa'ee abbaa koo bakka kofee kaasuu gara dirree qabsoo deebi'ee roorroo akka gudee fi obbolaawwan koo galaafate uummatarraa mancaasuu yaaduu lakkiseera. Galgala tokko irbaata nyaanne otuu birzii unachaa jirru galgaloo jee obbo Jiiloo birzii al tokko forcee akkuma geeba lafa kaayan. Ol je'een fuula keessa ilaale. Amman geenye jee itti aanse. Rifadhee keessummaa galuun beeyneen ta'e miti je'een qaanfachaa lakki akkas jechuu kiyyaa miti Jiituun addas ilaalu wal baruuf wal odeeffachuuf jechuu kooti malee jedhe eengeetta hin dabartee je'ee deebiseef kanaajuu malee waa'ee koo akkam je'ee akkaan itti himuun beeku eenyummaa koo itti himuun tarii hariiroo gaarii qabnu kana booreessinnaa iccitiin koo baatee galaafataminna jechuudhaan sodaadhe sammuun koo dhiphatte qaamni koo guduunfame fuula koo isa gurraachoome seeqinsa sobaatiin dabaalee tirkiin ibsuuf yaale waa'ee koorraa eegalla an namicha gootaa fi sabboonaaf jilee bosona gale tokko jalattiin guddadhe yoo jedhu qalbiin tootan rakkachaa turte furamte maashaan qaama kiyyaa inni guduunfame hiikkachuu jalqabe tole jeen haasaafti fussiisuuf
guyyaa tokko hollaa tokko keessa osoo jirru waraanni dhufee nu marsee dhukaasa nu bane. Addee jijjiirrachuu akka qabnu murteessinee an dursee bahuun qilee tokko keessa seene. Jaala koommoo qabanii yaa hidhanii achitti ajjeesanii bakka birootti yaa awwaalanii gara geessan hanga ammaatti nu banne. Achi booda akka diggalaa bosona keessa kophaa jiraachuu jalqabe. Boodarra garas gara hurufa haramfamaa sanitti mana ijaarrachuun fuudhee ilmaanii sore. Guyyaa tokko akkuma anaa fi haati manaa jiituu tiyyatana qabnee wallaansaaf aduula deemnatti waraanni dhufee mana kootti abidda qabsiise. Ijoolleen lama mana keessa rafaa turte. Yoo deebin ijoolleen keenya kan ciloottee fi qabeenya keenya kan daaree argine haati manaa koo battaluma rifattee duute je'ee fiinxa gaariitiin imimmaan ija isaa keessaa dhawwisu haxaawwate. Anis gaddee imimmaan lolaase. Gocha suuqannee isaa san qofaa fi miti kan hin boohe. Isa gudee fi obbolaawwan koorra raawwatames yaadadheeti. Jiituun nu jajjabeessite. Osoo obbo Jilo haasaa gargar muratti hin deebiin namichi jaala kee ture inni dhabame jettan san liiban guyyooti jechuun gaafadhe. Een ilma koo attami beekta je'ee na gaafate. Abbaa kooti jechaa harka banee irra jigee habbare. Akka waan abbaa koo argadhee na fakkaate. Miirri makaa gaddaa fi gammachuu tokko na weerare. Habbaree itti goggoge. Walin maramnee wal dhunganne. Walin boonyee wal gaggaafanne. Walin gannaqannee wal odeeffanne. Halkan san hin rafne. Haasaan dabarsine. Ganama farda obbo Jiloof fardee gara doolaa ittiin gulufe. Abujjedii kafanaaf ta'uu fi jooniyyaa lafeen abbaa kootii keessatti sassaabamu bitee waaree booda deebi'e. Barii guyyaatti aanu obbo Jilo abbaan koo qabamee hin hilamne booji'amee fulaa birootti hin ajjeefamne. Addee isinitti biraa deemtan sani kufee jira je'een. Akkami beekta jechuun na gaafate. Abjuu kootti dhufee kootti asii na kaasi jechuun yeroo mara na dubbata jechuun itti hime. Abjuu yeroo mara faallattii qaba. Garuu haasaan nama du'ee kamii qabu kallattiidhaan ta'uu danda'a ilma kiyya jechuun yaada koo dagaleetti qabe. Itti aansee addee sana yeroo baay'een deddeebi'ee ilaale. Holqicha dhagaan gubbaaloo guutu cufeera. Yoo dhuguma inni achi jiraate qabeenya bacaa isa bira jira. Warqee jireenya kee cufas jiraachisu. Tarii guyyuma san boombii itti darbanii dhagaa irra jigsan ta'a. Ni hubannaa maarree jechuun odeeffannoo dabalataanaaf kanneen shakkii koos deeggare. Qabeenya abbaa kootii inni ni jira jedhame san humaanatti hin fakkaanne. Kan qalbii koo dhaabe abbaa koo isa koonfii malee ciisu achi kaasee kabajaan awwaallachuu qofa. Ganama konchooraa mukaaniif duraa ciru madooshaa dhabichaan cabsinu jooniyyaa lafee abbaa kootii keessa sassaabnu abujjedii akka kafanaatti itti uwwifnu ibsaa holqa keessa ibsannu qabannee deemne. Dhagaa akka sanqaa bal'aa fi yabbuu ta'etu balbala holqichaa cuqqaalee jira. Isa sana cabsuuf hin mijjaahu. Dheerinni isaa hojjaa namaarra caala waan ta'eef isa jalaa yeroo rukutan kan olafu namarra jiga. If gaaga'u ta'a. Suuta jennee mala biraa barbaaddanne. Wanti dhagaa holqicha cufe san qabee dhagaa xiqqaa akka kurcuutti dura taa'e tokko. Isa san duraa kaafnaan guutu shololee daka bu'a. Madooshaa qapheen dhagicha rokote waan hin diina abbaa kootii rukutaa jiru na fakkaate. Si'aa'ee haleele. Yeroon si ashar rukutu dhagaan akka saanqaa sun loohee daka qilee keessa bu'e. Hanga qilleensi seenuu achuma teenyee eenye. Onneen too akka dibbee gawwifte. Garaan koo akka orfoon raafame. Hafuurri na ciccite. Abbaa koo bakka itti qofetti arguuf ariifadhe. Lafee qofaa jira yoona jee qalbii koo keessatti. Obbo Jiloon tiriika ibsee na dura holqicha lixe. Kunoo ilma kiyya. Kunoo korojoon kun kan kooti. Inni maangayyaan sun kan abbeetiiti jechaa korojoowwan gogaatu maaleessaa holqa keessa tetteessu irratti ibseen agarsiise. Ijji koo korojoo caalaa lafee abbaa kootii barbaacha jaatan oofte. Holqichi gara keessaa gola 5 qaba. Goloota holqichaa tokkoon seennee barbaadu eegalle. 3 keessa seennee barbaanne. Lafeen cabxuun takka illee hin jirtu. Gola 4ffaa seennee ilaalle. Homtuun jiru. Yeroo gola 5ffaa lennu abbaan koo inni nama kaleessa du'e fakkaatu akkuma kilaassaa qoma qabate dhagaa baxxee tokko boraafatee ciisaa jira.
niin gammade, niin gadde, niin rifadhe, niin ajaa'ibe, niin aare, niin mararame, miira nan dhagabe ibsuu hin danda'u. Fiigeen irra qubadhe. Hammadhe dhuggachuuf yoon jedhu obbo Jiiloon irraa na qabe. Jalqaba irratti imimmaan nan dhufne. Miira addaa keessa galeen callisee dhaabbachuun abbaa koo fuula keessa eeguu eegale. Rifeensi isaa dhedheerratee dhaabbata. Ijji isaa waan nama laalaa jirtu fakkaatti. Ilkaan isaa akkuma seeqate jira. Aaroon mana itti ijaarrattee jirti. Obbo Jiiloon mana aaroo irraa ciree fuula isaa haxaa'ee bira taa'ee booyuu jalqabe. Boo'ichi isaa miira addaa keessa ture keessaa na baase. Anaanis boochise. Boonyi. Ana caalaa yeroo dheeraaf kan nyaatise obbo Jiiloo ture. Boo'ee imimmaaniin fuula dhiqate. Jaalli qabsoo akka jabaate isaan dirree qabsootti arge. Obbo Jiiloon naaf mirkaneesse. Boodarra kafana bite itti uwwisuuf wayaa irraa baafne. Qaamni isaa xiqqollee rasaasni hin tuyne. Foon isaa haa qooruu malee xiqqollee biyyeen hin nyaanne. Kafanne wasaasaatti tolfanne lama taanee baannee galchine. Guyyaatti aanu obbo Jiiloon Idriisaa beeksise. Abbaa koo gatina oo'aan kabajaan awwaalle. Akka waan ba'aan guddoon gurmurraa na buute hara galfiin natti dhaga'amte. Guyyoota gaddaa goolabe ollaan galan. Ana obbo Jiiloo fi Jiituu sadi taanee taa'aa turre. Obbo Jiiloo galgaloo abbaa kee awwaallattee jirta. Obsaa fi jajjabina waaqni siif haa laatu. Abbaa keetiifis jannata haa kennu. Dhugaadha roorroon kaleessaa san arrallee ni jirti. Gabrummaa dandeenya hiddaan buqqifna dadhabne ilmaan itti guddifna. Jeneraal Waaqoo Guutuu bara hedduu qabsoo irra turte. Amma ilmaan qabsoo san sirraa dhaalan si barbaachisa. Kanaafuu asumattiin akka ilmaa si qubsiifadha jedhee gara Jiituu laale. Ijji koos ija isaa faana gara sii deemte. Onneen toodhaa jettee waan lamatti addaan baqeexinaaf fakkaate. Yeroo dhiigni koo jaalala Jiituu onnee irraa fuudhee qaama koo keessa tamsaasu na dhaga'ama. Waaniin jechuu barbaade hubattee miti jedhe obbo Jiiloon mataa raasuun eeyyantaan deebiseef. Eegaa wal garsiisan malee wal hin barsiisan jedhanii ji'ee callise. Jiituun seeqe anis seeqe. Wal ilaallee lafa laalle. Ammas ol godhannee wal ilaallee walis seeyne. Yaada isaa guututti hubadheera. Jiituunis waan hubatte na fakkaatti. Qaata anaa fi isii walii jallee walii galtee michoomaa jecha maleessa. Waliif mallatteessine. Garuu waan sanna daangeessuun oollee jira. Kaayyoo tokkootu na hafe. Roorroo akka gudee fi obbolaawwan koo galaafatee uummata irraa mancaasu. Osoon sana galmaan hin gayyoon fuudhe. Jaallawwan koo kan dirreerra na biraa kufan saree gantuu jaanii waan na arrabsan na fakkaata. Umrii koo waggaa 10 qabsoo eegale. Hanga bara kaanii qabsoo irraan ture. Amma haana ga'uumoo haati deebi'u ji'ee sammuu koo wajjin falmii godhuu jalqabe. Waa'ee dhuma kana osoo yaaduu hin rafin bule. Ganama akkuma ciree nyaanneen deemee odaa qe'ee obbo Jiiloo keessa jiru jala dhaqee taa'e. Jiituun xiqqoo turtee na bira dhufte. Bareeddeerti, miidhagdeetti. Gaaddisni odaa kanaa namatti hin tolu naan jette. Odaan Oromummaadhaan tolaamaarree jechuun deebiseef. Har'a natti haasa'uu si ajaa'iba. Odaan kun bakka odaan mandayyaan biraa gogirraa biqile. Qaata kunoo guddatee gufuu odaa guddichaa san guutee jira. Akkana mukniyyuu yoo tokko jaare haaraan bakka bu'a jechuun intalti cuuggaaf eegu falaasamtu addaanatti taate. Ergaan siinaaf galeera. Qabsoon akka fiigicha uleeti. Tokko qabee fiigee kaanin laata. Kaanis kaanit dabarsaa boodarra galmaan gaame. Bakkaan taa'aa ture ka'ee dura bu'uun mana galle. Akkuma galleen korojoo warqee qabeenya abbaa koo irraa dhaale banee ilaale. Warqee walaqqiftu tan miliyoonota tilmaamamtuudha. Hanga ammaatti jagatiitiin hin ilaalle ture. Gammadee hidhee bakkaan irraa fuudhee deebisuun kaa'ee gara obbo Jiiloo qajeele. Ashaakiltii naannoo manaa shoogaraa jira. Abbii ji'een maqaa yaamuu lagadhe. Na jalaa owwaate. Haalli itti yaame kun itti toluun dhabne na fakkaata. Seequun fandishaa ta'eera. Fuulli isaa ifeera. Manguddoon jaarsoliin biyyaa beekamoon ollaa kanaa eenyu fa'a jee gaafadhe. Maqaa namoota hedduu naaf laate manneen isaaniillee kallattiitti argamu naa keeke. Garuu yoo Jiituu kadhachuuf natti ergachuuf barbaaddate abbaan kees kan siitis manguddoon kees kan siitis anuma hin xaariin ilma koo naan jedhe.
raawwadhe.